Ashamarka would have come again to order for Abdi and Maggie. Ara challenge to Kusnik of Essentia challenge, Ajaibati and of Maggie challenges of the Logofi, Indomida, Indomid Lane, Nam, Indomis and Jalkavite. Can Jalkavisin, yo, can Indifam say, Rufte, Narungati, you are Indifa demo, and Runga Sangatura. Kanuma, Indomiko, Delagamaja, Duva, can I kitchen case of Jerama? Indomin Halakanan Kopayati Jira. Akramati Lala Deika Murasa Boda Mindomin Bayeti challenge in Jalkama Echura. Kuno Indomin Deati Jira Indomi can Jalkava Kamfite Kalala Mujalkava Aniofite Isin Tufte Narunga Tura. Yo Isin Fite Amo Jalkava Anaduste Anas Nungata Amani Jalkama Jalkamuda Kopoide Kopai Aya Jalkamu Taka Nanga Juli Jalkamu Toko Lava Sadi Jalkamu Hi, Namakumi Abanai Indomi Abanai Dekara. Indomie kapa nai? Ambisianin gede ber. Ambisianin sindur aja. Naya, ambisian sih aja. Oh. Ini dah lep. Baki. Tapi tu. Dari pakai saya sudah. Bishan. Ya. Abdi fitu teate mangketura. Fitti a farsi la ghetta. Berapa ni
Bu'ee jira. Kunoo. Keessi ilaala hedduu jira ganga matti. Dhugaatee. Aaa! Wuuf! Waa! Afaan barbaadan keessa. Dhugaatee barbaadan nama dhugaatu. Moo anaa dhugaataa moo jira. Wat? Injiru. Injiru kot. Harka dhoksuun injiru kot. Na dhugaatu. Na dhugaatu. Oromoo safuu qabdi. Safuun injiru. Akkanaa! Safuun beekaa? Haa qoy. Safuun beekaa. Wanti har'aa chaalenjiin har'aa kana fakkaata kan kun lammaffaadha. Hordoftoonni abdii fi maggee abdii yennaa maggee tiyuub hundi keessa namoonni haara taatan sabiskiraayib nu godhaan nu hordofaa. Yeroo garagaraatti wantoota garagaraa piraankii fi diraamaa garagaraa wanta garagaraa isiniif dhiyeessina kana booda yeroo hundaayyuu jechuudha. Kanaafuu sabiskiraayib godhaa namoonni haara taatan kan duraan hordofaa turtan ammoo laayik godhaa. Laayikiin keessan hamilee nuuf ta'a waan ta'eef laayik godhaa hundi keessa nuuf baay'ee har'aaf kanumatti asumatti xumurra. Galatooma.